halkan tokko dubbisen jaalalli irraa naqabem. Jaalala yaa rokkeetti onnee seentuu halaala. Kanin itti dhaladhe baa Oromiyaa Harargee yoo ta'u kanin jiraadhu biyya Arabaatiin. Osumaan miidiyaa kana olii fi gadi oofuun suuraa isii argeen akka malee natti bareedde. Yeroo kana koomantii laayikii godheefin gara miseenjeriitiin keessaan okkee tuqeefin isiinis okkee naaf deebiste. Ammallee deebi'eetiin salaamtaa barreesseefin isilleen salaamtaa naaf deebiste. Yeroo kana dawwaluufin qaba je'eetiin dawwaleefin isiinis na jalaa kaaste. Halkan tokkoof wajjin haasaween jaalalli irraa naqabem. Erga halkan saniitiin guyyaa fi halkanis irra deddeebi'een dawwaluufin eegalem. Haasawni isii akkaan natti tola, bifti isii daran na hawwata. Garuu akkaan jaalalan gaafannem nama jaalattu qabdi. Ani garuu isiidhan jaalachaa jira. Isii duras nama jaaladhee hin beeku. Onneen koo osoo hin beekin harka isii seente nan rakkadhe. Hagaanin cinqamee nyaata nyaachuu dadhabutti torbaan tokkoof osoon ittiin himatin numa dawwaleefin wajjin haasawaa ture. Isiinis torbaan tokko booda akkaanin ani isii jaaladhu narratti beekte. Gurbaa wajjin dura haasawaa jirtu dhiiste na wajjin haasawuu jalqabde. Haa ta'u garuu isin ammallee nan jaalanne. Osuma xiqquma xiqqoon walitti dhiyaannee haasawnu wal jaalanne. Erga wal jaalannes ani onneen koo akkam akka jiru ofii hin beeku. Yeroo isin jawaala koo keessaa baatu nyaata danda'ee hin nyaadhu. Jaalalaan akka malee na goote. Jaalala isiitiin of wallaale. Hangaanin yaadaan maraachuu keessa galu takkattiin of wallaala. Silaa akka yaadaa numaan fuudha je'eetiin ture. Garuu fageenyaatu natti dheerate. Halkan ciisee isiidhaan yaada, guyyaa taa'ee isiidhaan yaada. Dhugatti waa'ee isii naaf hin galu. Isin jawaala keessaa baanan akkanumatti imimmaan na qaba. Jaalala daangaa hin qabneen iddame. Kanaafan walaloo kana isii afeeruuf barbaade. Ijaanis sillaala funyaan si fuunfata, afaan kiyya yoomuu waa'ee kee dubbata. Gurraan si dhaggeeffadhus onnee toonna rifata, sayoom onnee qofaa qaamaan na ollata. Yoonis si waliin haasa'u wallaahi billaahi onnee koo gammada. Umrii tiyya guutuu yoonis sumaaf kanne, onnee fi gurrallee sumaaf yoon hin bane. Jaalalate ibsuuf jechaan numan taane, gochaan si garsiisuuf gargaarsa naaf ta'i. Jaarsa na godhadhu qabeenya koo ta'i, jaarsa na godhadhu qabeenya koo ta'i. Jaalalti bara biqiltuudhaa fakkeenyan ni goggogaa bishaan irraa fageenyan. Kan jaalalaa bishaan cimsuu dariiroo galma guddaa onnetti ijaariif biiroo. Warroonni xalayaa jaalalaa, walaloo jaalalaa fi seenaa jireenyaatiin qaba karaa kamiinin ergachuu danda'a, akkamittiin si argadhaa jettan hundaafuu karaan ittiin argattaniin yuutuuba chaanala kiyya Burqaa Sheek Yusuf kan jedhu jala seenuudhaan sabiskiraayib gootanii liinkii waasaappii achi jalaa argattu. Karaa waasaappii kiyyaatiin na argachuu dandeessiniin isiniin jaa. Galatoomaa. Hojiin kiyya yoo isinitti tole sheer laayik godhuunis karaa yuutuuba kiyya sabiskiraayib gochuu hin dagatinaan isiniin jaa. Galatoomaa.